Dhugaaleen kun nama dhukkubsuu danda'a. Garuu immoo nama fooyya'aa akka taatu si taasisa. Jireenya keenya keessatti nuti yeroo baay'ee wantoota dhugaa ta'an fudhachuu dhabuurraan kan ka'e wareegama hedduu baasnee beekna. Akkanuma immoo wareegama hedduu baasaa jirra. Jireenya isaanii keessatti namoonni maaliif dhugaa jiru hubachuun of miidhanii of keessatti ofiin of sossobanii gadda baay'ee dabarsu. Kanarraa of eeguufoo maal gochuu qabna? Jireenya kee jijjiiruu hin dandeessu. Yaada kee jijjiiruuf humna guddaa qabda. Garuu wantoota si mudatan hundumaa jijjiiruu dadhabuu dandeessa. Garuu wantoota yaadaa jirtu kallattii itti qabsiisuu ni dandeessa. Wantoota yaraa yookaan immoo wantoota badoo yaaduu gaafa sammuu keetti dhufu sana jijjiirtee waan gaariitti, waan jireenya keef si qopheessu, waan milkaa'inaaf si qopheessu yaaduu ni dandeessa. Yooyyaa akkam jirtu? Jaalatamtoonni fi kabajamtoonni horoon inspire word taatan akkam naaf jirtu? Tole egaa viidiyoo kana ilaaltee hin xumurtu taanaan hin eegaliin. Mata dureen barnoota keenya har'aa dhugaalee kanneen hubachuun nu miidhuu danda'a. Garuu immoo nama fooyya'aa akka nuun taanu nu taasisa. Jireenya keenya keessatti nuti wantoota baay'ee osoo beeknu akka hin beekne, osoo arginu akka san argiin taane, osoo dhageenyu akka san dhageeyin taane wareegama hedduu kaffalaa jirra. Jireenya keenya irratti, milkaa'ina keenya irratti gufuu ofiin ofitti taa'aa jirra. Garuu viidiyoo kana ilaaltee yoggaa xumurtu na amani baay'ee ofitti gammadda. Dhugaalee nuun hubachuu qabnu yookaan immoo wantoota hubachuu qabnu inni jalqaba irratti argamu amantiin kee sooftuweerii sammuun kee ittiin fiigudha. Humna kee irratti, dandeettii kee irratti, beekumsa kee irratti amantii agam ga'u ofirratti qabda. Namoonni baay'ee amantii mataa isaanii irratti dhabuutiin, dandeettii isaanii irratti ofirratti amanuu dhabuutiin wareegama baay'ee kaffalaa jiru. Ati hoo mee dandeettii keessa kee irraa qabdu irratti, amantii keessa kee irraa qabdu irratti humna ammamii qabda? Amantiin kee kan daangeffamedha yoo ta'e dandeettii kee guutummaan guutuutti akka ittiin fayyadamne si taasisa. Humna keessa kee jiru, dandeettii keessa kee jiru akka ittiin fayyadamne si taasisa. Yoo daangeffamee jira ta'e, garuu amantiin kee sun kan daangeffame miti yoo ta'e, kan limited ta'e miti yoo ta'e, ofirratti amantii guutuu yoo qabaatte habjuu barbaadde, kaayyoo barbaadde, galma barbaadde yookaan immoo milkaa'ina barbaadde gahuu ni dandeessa. Kanaafuu ofitti amani, dandeettii keetti amani, hubannoo keetti amani, yaada namni sii laatu otoo hin taane, dandeettii keessa kee, ilaalcha namni sii qabu otoo hin taane, humna keessa keetti amani. Yoos otoo hadhaa'u liqimsuu dandeessa waan ta'eef. Inni itti aanee argamu immoo cimina kee irratti xiyyeeffadhu. Namoonni baay'ee cimina isaanii caala dadhabina isaanii irratti waan xiyyeeffataniif kan isaan milkaa'ina irraa hafan. Waa'ee dadhabina isaanii irratti yeroo isaanii gubu. Akkamiin akka dadhabina isaanii sana fooyyessan osoo oofanii garuu immoo milkaa'ina isaanii irraa dudubafu. Cimina isaanii sana dagatu, dandeettii isaanii dagatu, humna isaanii irraanfatu. Dadhabina isaanii sana sababa ari'aniif. Ati hoo hojii kee irratti, daldala kee irratti, barnoota kee irratti, jireenya kee irratti, dadhabina kee namooti immoo cimina kee irratti xiyyeeffattee jirta. Adda baasii hubadhu. Kan adda baastee hin beektu yoo ta'e gaarummaan keessa kee jiru, mul'anni keessa kee jiru, ifni keessa kee jiru dukkanaan akka inni si jalaa uwwifamu taasisa. Kanaaf immoo humna kee keessa kee jiru sana irratti akka xiyyeeffattu kan si taasisu cimina kee irratti yoo xiyyeeffatte qofaadha. Dadhabinni kee dadhabina kee irratti hin xiyyeeffatiin akka kuftu si taasisa. Ani irratti xiyyeeffachuu qabdu cimina kee irrattidha jechuudha. Inni itti aanee argamu immoo namoota ittiin of marsitee jirtu si balleessuus danda'u, si guddisuus danda'u. Namoota akkamiitiin of marsitee jirta? Hiriyoota akkamiitiin of marsitee jirta? Maatii akkamiitiin of marsitee jirta? Jireenya keenya keessatti namoota tokko tokko akka isaan nutti hin qabamne sababa barbaadduuf qofa wareegama guddaa kaffalla. Kan kee miti taanaan ofirraa buqqisi. Foon tokko yookaan qaamni tokko hanga kaanseriitti hin jijjiiramnetti qaama kee ture. Garuu kaanseriitti jijjiiramnaan dirqama foon kee warra kaan yookaan immoo lubbuu kee kan dabarsineef ofirraa kutuun dirqama. Kanaaf immoo namoota si hin fayyadne, namoota jireenya kee keessatti faayidaa hin qabne yookaan si jijjiiruu hin dandeenye jireenya kee keessaa buqqisi. Akka kaanserii gad si adeemsisu, nama agar si taasisu, akka tabjuu kee hin jiraanne, akka milkaa'ina kee hin jiraanne si taasisa. Hiriyaa koo, obboleessa koo, obboleettii koo jettee yeroo kee hin gubiin. Sin fayyadan taanaan, jijjiirama keef sin kakaasan taanaan, guddina keef sin dammaqsan taanaan na amani akka kaanserii of keessaa buqqisi. Yoos malee milkaa'ina barbaadde bira ga'uu hin dandeessu. Inni itti aanee argamu immoo kaleessa kee jijjiiruu hin dandeessu. Amanii fudhadhu. Wanta dabarsite kamuu duuba deebistee sirreessuu hin dandeessu. Waan dubbat deebisuu hin dandeessu. Kan du'e deebisuu hin dandeessu. Kanaafuu amanii fudhadhu. Jireenya keenya keessatti waan darbeen, wanta ta'ee darbeen, waan goonee dabarreen har'a keenya balleessine boorii keenyaaf hin jiraatinaaf. Kanaafuu kan darbee darbeera. Dogoggora kee accept godhii fudhadhu bira darbi. Namoota sodaatu yookaan dabeessa ta'anidha. Wareegama baay'ee kaffalan. Sababiin isaas dogoggora isaanii wanta hin fudhanneef. Namni dogoggora isaa fudhatu garuu beekaaf hubataadha. Nama hubataa jedhamudha. Dogoggora kee kaleessa hojjetteen, balleessaa kaleessa hojjetteen har'a kee hin balleessin. Wanta kaleessa uumameen, wanta dheengadda uumameen jireenya kee irraa, abjuu kee irraa, guddina kee irraa, milkaa'ina kee irraa karaatti hin dhangalaasin. Kanaafuu dogoggora kee kaleessaa accept godhii fudhadhu. Inni itti aanee argamu haala mijataan abjuuti qabdu akka inni du'u
si taasisa. Haalli mijataa abjuuti qabdu akka inni du'u taasisa. Kanaafuu yoo milkaa'uu barbaadde, yoo guddachuu barbaadde, yoo abjuu kee jiraachuu barbaadde haala mijataa keessaa ba'i. Wanta komfortii si laatu keessaa ba'i. Rakkoo hin qabu. Yoon kana dhabe kana qaba. Kan si jechiisudha yoo ta'e yoo carraa karaa adda addaa argachuu nan danda'a jettee yaaddoote na amani waa tokko yoo galma gahuu hin dandeessu. In jalqabda, in dhiista, in eegalta, in dhaabda. Waa tokko fiixaan baasuu hin dandeessu. Sababiin isaas wanta comfortabilitiin wantota nu kunuunsaniin waan guunnee jirruuf. Dirqama ispoortii ta'uu yoo barbaadde dafquu qabda. Nama cimaa ta'uu barbaadde xuruutti dubbisuu ta'uu qabda. Barreessaa cimaa ta'uu yoo barbaadde seeraan dubbisuu qabu dubbisaa cimaa ta'uu qabda. Kanaaf immoo wanta hojjettu kamiifu wanta karoorsitu kamiifu inni isaanii argamu nama namoonni akka fedha isaaniitti yookaan immoo kaartaa mataa isaaniitiin akka itti jiraattu si taasisan hin ta'in. Yeroo baay'ee namoota nu jaallannu yookaan immoo namootni nutti dhiyaatanii jiran pilaanii mataa isaanii yookaan karoora mataa isaanii kaartaa mataa isaanii baasanii nuuf laatu. Ala kanaan jiraadhu, ala kanaan deemi, akka kanaan jiraadhu, uffata akkasii uffadhu, uffata akkasiitiin jiraadhu, ala akkasiitiin dubbadhu, hin dubbatiin jedhanii akka barbaadan control nu gochuu barbaadu. Yeroo sanatti noo jechuu qabnaa jechuudha. Nuti nama kaartaa mataa keenyaarra jiraatu, nama fedha mataa keenyaa hojjetee jiraatu, nama abjuu mataasaa jiraatu malee nama abjuu namaa jiraatu ta'uu hin qabnu. Nama ilaalcha nama jiraatu ta'uu hin qabnu. Namni abbaan arge kaartaa mataasaa nuuf siilee nuuf laate akka nuun kaartaa sanarra jiran nu taasisuu hin qabu. Nama kamiinuu nuuf amin, hiriyaa kamiinuu nuuf amin. Kan yoo nama namaan oofamtu taate na amani. Dhumni kee gadda yookaan boo'icha ta'a, ceephuu ta'a, gadadoo ta'a, yaaddoo ta'a. Garuu nama karoora mataa isaatiin, kaayyoo mataa isaatiin, kaartaa mataa isaatiin adeemu yoo ta'e immoo yeroo hundumaa nama ofitti gammadu, nama kaayyoof jiraatu, nama milkaa'aa ta'a. Kanaafuu yeroo kamittillee haala kam keessattiyyuu nama kaartaa sii baase kamiinuu hin oofamin. Yoo kanaan gootu ta'e dhumni kee boo'icha ta'a waan ta'eef. Inni itti aanee argamu immoo argitee jalqabuu hin qabdu. Nama kamirraayyuu wanta argite yookaan immoo wanta dhageesse qofaaf hin eegaliin. Abaluun akkasidha, abaluun akkas godheera, abaluun akkasii milkaa'eera, abaluun akkas ta'eera jedhee si taasiseef hin eegaliin. Sababiin isaas namootarraa arganii namoonni hojjetan, namootarraa arganii namoonni tattaafatan bu'aa wal fakkaataa yookaan immoo deebii wal fakkaataa wanta si fichisiisuuf. Namarraa argite yoo hojjette yookaan namarraa dhageesse yoo raawwatte na amani. Bu'aa namtichi sun fide fidda. Yookaan qabxii nama sanarraati ittiin hojjette yookaan immoo foormulaa namtichi ittiin hojjeten yoo hojjette na amani qabxii namtichi sana fide sanuma fidda. Yoo milkaa'ina fide milkaa'ina fidda. Yoo kufaatii fide kufaatii fidda. Kanaaf immoo kaartaa mataa keerra jiraadhu akkuma siin jedhe inni kunillee wanta sammuun kee yaade yookaan wanta sammuun kee karoorse wanta abjuu mul'anni kee keessa jiru qofa irratti hojjedhu. Waan namni hojjetu hundumtu sirrii miti. Waan namni godhu hundumtu sirrii miti. Inni itti aanee argamu wantoota ati gootu namoota baay'ee biratti sirrii miti yookaan immoo wantoota dogoggoraadha. Namoonni baay'ee haala itti yaaddetti otoo hin taane haala mataa isaanii yaadanitti si galagalchanii si hubatu. Kun rakkoo kee miti. Yoo ati keessa keerraa waa tokko raawwatteef yookaan immoo yoo ati keessa keerraa waa tokko raawwatte namoota biratti anoo kana yaadee miti, anoo kana karoorsee miti, kanin kana godhe maaf namoonni akkasitti na hubbatan jettee of hin dhiphisiin. Kun rakkoo kee miti. Rakkoo mataasaa ilaalcha mataasaa galagalchee si fudhate. Kanaafuu dogoggora kee miti. Ati sababa dogoggorteef miti. Wanta ati goote siif sirrii taanaan namoota kaan biratti fudhatama qabaate dhabee dantaa kee miti. Ati garuu ammasii danda'ametti waan gaarii yaadi, wanta gaarii godhi, wanta sirrii taanaan ati raawwadhu. Yaada namoonni si laataniif sin dhiphisiin. Yaada namoonni si laatan abjuu keessa jiraachisuu hin danda'u. Mul'ata keessa jiraachisuu hin danda'u. Kanaafuu yaada namoonni si laataniin hin ceepheeyin. Inni itti aanee argamu immoo miidhaa sirra ga'eef beellama hin qabatiin yookaan immoo haaloo keessa keetti hin qabatiin. Jireenya kee guutuu nama haaloof jiraatu, nama gadadoon jiraatu taatee dabarsita waan ta'eef. Haaloof jibba of keessaa balleessa. Dhugaan jedha yeroon kana jirutti sitti dhaga'amuu danda'a. Namoota si miidhan, namoota sitti balleessan, namoota kufaatii kee barbaadan hedduun si mudataniiru ta'uu danda'a. Namoonni baay'ee qoraattii yookaan qoree fuuldura kee naqanii akka ati gufattuuf, akka ati kuftuuf si karoorsanii beeku ta'uu danda'a. Garuu ati isa sana laaltee namoota sana irratti haaloo qabatta taanaan abjuu keerraa odda duuba deebita. Kanaafuu abjuu kee qofaa irratti xiyyeeffadhu yoo milkaa'uu barbaadde, yoo galma ga'uu barbaadde. Kanaafuu waan jiraattuuf wanta fuuldura keetti deemtu adda baasiitii beeki. Inni itti aanee argamu immoo yoo namoonni kamuu gufuu sitti ta'an yookaan hudduduubatti si kutatan, si kuffisuuf, si takaaluuf yoo hudduduubatti si kutatan hin ceepheeyin. Sababiin isaas
xiyyi gaafa darbatamuuf koo bakkee barbaadisan yookaan immoo galma barbaadisan akka inni ga'u yookaan immoo bakkee barbaadisan rukkutu yoo barbaadame xuruutu duduma gottatamuu barbaachisa waan ta'eef. Kanaafuu udurubatti gottatamuu kee haala gaariitiin fudhadhu. Bakkee kaayyoo kisan akka geessuuf, bakkee yaaddisanatti akka darbatamtuuf, bakkee mul'ata kisan akka buutuuf uduruba si gottataa jiru waan ta'eef. Kanaafuu seeraan hubadhu. Kanaafuu jireenya kee keessatti gadda irratti mudatee jiru yookaan immoo dhiphuun irratti mudatee jiru yookaan immoo yaaddoon irratti mudatee jiru kun jireenya kee gara fuulduraaf daandii si saaqaa jira waan ta'eef of hin dhiphisiin. Milkaa'ina keef, guddina keef, jijjiirama keef arra gadduun kee irraa, dhiphachuun kee irraa, udurubatti gottatamuun kee irraa kun akkati gara fuulduraatti mul'attuuf, akkati gara fuulduraatti iftuuf waan ta'eef gufuu yoo namni si ta'e yoo namni si takaal sin dhiphisiin. Ittiyuu gara fuulduraatti milkaa'ina keef jabeessee si darbataa jira waan ta'eef. Tole egaa barnoota kanarraa waan baay'ee akkasiin barataniitu abdii guddaan qaba. Yoo isinitti toleera ta'e like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'a waan afaan tutaniif guddaa galatooma.